Beekna garuu kan miilanaa deemsa keenya boriif kan abdiin eeggannu meeqa buuftee kattaa dhaloota harcaaftee otuu boonyee fixiin guddaas dabalattaa. Maal si goone nuti maali badiin keenya maaliif nu moggaas dhaqee warra meenya kan boor biyya dhaalee seenaa kufe kaasu kan maatiif saba isaa rakkoo keessaa baasu kan dhugaaf jiraatee hundee sobaa raasu. Biqiltuu deemtuu ijatti miidhagdu xobbee bara isheerraa mul'ata gurguddaa gudunfattee qabdu hayyuu dungoo ibsuuf harka isaarraa xaxu qarxansitee nyaattee kan maatiin mararteedhaan ija keessa laalu meeqa biyyoof laatte. Isa kaleessaatiif marrumaan gaddaatiin boonyee hirkinfannee kunoo arras guddaa tokko arras jabaa tokko sitti laachuuf dhufne. Adimee abbaa biyyaa adimee nama guddaa abbaa aartii Oromoo artistoota hundaa shaamaa aartii ta'ee shaamaa dhalootaa ta'ee otuu baqee ifuu guyyaa jooraa oolee ona isaatti galee ciisee achiin kan hafu. Bara ifti hin jirre bara dukkanaayyuu aartiif kan jiraate adimee abbaa lataa abbaa hunda keenya ija keenya daate. Maal si godhannee adimee abbaan kolfaa adimee abbaan qoosaa noo bira hin jirru jaayina garree nutti mira qoosaa. Adimee maaf du'ee? Otuu dhalootarraa otuu Oromoorraa kabajan argatiin otuu qabbaneeffatee gaaf tokko jira. Saba isaatiif dhume. Saba isaatiif dhume otuu ofiif hin hafiin. Saba isaatiif dhume otuu ofiif hin hifiin sireema gaarii tokko irrallee otoo hafatee hin rafiin. Irraa nyaanne malee irraa dhugne malee mangaagaa guuttannee guyyuma tokkollee yoo maqaa isaa dhoofne tola isaa dubbanne. Adimeen maaf du'e maaf darbe lubbuunsaa eenyurraa dhageenya maalidha cubbuunsaa aadaaf safuu keenyaaf ququnca'ee darbee kan nu buuse bu'aa nama dhibii keessaa namni akkasii du'aa nu mormisiisuudhaaf nu gammachiisuudhaaf goota rafee bullee akka malee du'e duuti isaaf hin malle har'as akkuma durii mirkaneeffannee irra garjabummaa du'aa silas wanti garaa hunduu akka garaadha. Ilaamee jarana silaa yommuu lubbuun jirru waliin iyyaafannu homaas waliin goonu mee erguma duunitti illee maqaa walii dhoofnu. Jiraattu akkas goona yoo jedhan hunduu kan kwacaanuu gungumee om nyaata reeffuma du'ellee mee faarsinuu laata. Erga yeroon darbetti maqaa meeqaatamni itti haa mogga'u goota keenyaa jennu si jaallanna jennu si kabajna jennu silaa obbaafateera nuun hin dhaga'u. Abbaa hunda keenyaa adimee abbaa lataa dungoo aartii Oromoo riqicha dhalootaa nan nuuf otuu hin jedhiin naaf gan otuu hin jedhiin oliif gadi joortee dhangaa yaadaaf sammuu itittuu nu soorte. Gaafa kaan barataa, gaafa kaan barsiisaa, gaafa kaan daldalaa, gaafa kaan abbaa aangoo, gaafa kaan atileetii yookaan qotee bulaa, gaafa kaan wallisaa, gaafa kaan dhukkubsataa, gaafa kaan dooktara saba Oromoo gammachiisuuf waan itti hin tahin ni maaluma jira. Hanga arrii baaftutti oliif gadi joortee bifaan of gogsitee akkatti jiraatan jiruu gogsite. Har'a miti kan kee galmee yoo ilaalle dudduubatti deemnee waggaa 37 dura yommuu namni hunduu afaan waliin beekne kaleessa irra miti kaati kee fagoodha laga qaxxaamuree Oromoo ta'uumtuu bara yakkaa ture. Bara akka bineensaatti lubbuun adamsamte jaalala saba keef jilbiibbiidhaan deemte otuu harkan laatiin otuu abdiin kutiin bara meeqaatamaa ati guddaa keenya dacheetu si beeka seenaatu si hima adimee abbaa aartii xiiqeffataa namaa. Aartii Oromootiif mana guddaa ijaarte ofii teessee bakkee sirraa nyaannee dhugnee si nyaachisi namni nurra jira kan kee. Iyyaafannaa dhabdee nu biraa deemuun keessatti tollaan miti gatii nyaattuu taane gumaatan deebisiin nurraa qabda ati. Warra aartiif jecha warra qubeef jecha dur obbaafatanii nuni matiin maaloo akkaataatti turte yoo si gaafatanii. Ogumaan dhugumadhu waan feete nuun jedhe gungumii qofaatti malee nuni matiin Onisimoos Nasibii Paaster Gannoo baatti. Silumaa kunoo warra si dhabuu keenyaa nu galleerra idaatti nuni matiin maaloo Sheek Bakirii Sabaloo Fayilee fidaatti. Dhaloon ammaa kuni nan gargaarre jettee godoon itti galullee naan ijaarre jettee saba bal'aatuun qabuun rakkoon cabe jettee waan guddaa gumaachee xiqqooyyuu dhabe jettee kaaniif silga ta'een kaaniif baaduu ta'een kaaniif itittuu ta'een ofii gu'e jettee mana kirayii keessatti qofaa du'e jettee. Nuni matiin maaloo? Nuni matiin maaloo? Nuni matiin maaloo kun nuuf salphinaa deebii laannu qabnu dhiifama siin jennee irra utuu qalbii cabnu. Nutti mul'anne malee ati guddaa keenya guddaa hojii guddaa si dhabuun nuuf hammeenya si dhabuun nuuf gadda. Egaa maal goonaree akka fedhii keenyaaf akka garaa yoom ta'e mandhee bashannanaa tuullaa aartii tokkotu nu jalaa manca'e. Garuumee adimee garuumee abbaa lata lakkii atoon duune sagaleen du'aayyuu takkaa sitti hin buune. Lafeen isaa goggogee foon isaa immoo biyyoodhaan nyaatamee yoo dhumu namni lammiif jiraate namni seenaaf jiraate du'eeran jedhamu. Sobaan baantii guuree ittiin nyaachuuf cooma lammii isaa biyya isaaf kan hin buufne uumaa utuu lubbuun jiruu kan dhaabiitti du'e nama meeqan deema. Hidhatee uffatee kan jiraa fakkaatu galgalas ganama sukkuummatee nyaatu kan manni miidhagaa bifti isaas bareedaa leemmana fakkaatu garuu galmeen seenaa kan maqaa isaa hin beekne kan maqaa isaa hin dhoofne nama baay'ee jiran binnu lakkoofne. Simboo aartii keenyaa ilaamee abbaa lataa ati abbaan dargaggoo ati abbaan dhalootaa mana dhuunfaa dhabdee oliif gadi jooruuttis rakkinni siigamu hunda keenya keessaa mana guddaa qabda manni kee hin diigamu. Du'an jennu kana duuti kana miti waan namarraa eegamu raawwatanii du'uun amma jireenyaati. Waggaa 37 seenaa nuuf hojjette seenaa muchaan guune booris dhimma jiraatta lakkii atoon duune jirta dachee keenyarra jirtan hunda keessa hin duune takkaallee foon kee awwaalle malee seenaa keen awwaalle. Bakka namni taa'u bakka si madaalu tarree bakka namni taa'u bakka si madaalu tarree goototarraa kabajaan uwwisnee maqaa kee keenyerra beelaaf rakkinatti nuuf ta'ee irbaataa icciitiif qoosaan kee bara keenya hundumaan wajjin jiraata. Akkuma kan Taaddasaa Cukkee akkuma kan Looree Tsaggaayee Gabramadiin Qawweessaa fa'aa hin dhaamu dungoon kee booris darbee ifa. Dhaloota guddistoota namummaaf aartiitti qaartee ungulaaltee qaroo meeqaatamoof duuba akka qabdotuu kaatee ilaalte. Kunoo har'a wal geenyee siin jennus nagaatti hojiitti jalqabdee immoo nafu karaatti nutu galmaan ga'a nuyi. Waadaa seenaati waadaan jijjiiramne itti fufnu hojii kee rakkannees ciramne. Walaloof diraamaa wallee baacoo adda addaan uummata barsiisu itti fufa dhaloonni rakkatus hin dhiisu. Ijaan si arganneellee hanga si jaallannuuf hanga si kabajnu sitti himuu hin dandeenyu. Garuu nuuf hubadhu bakka guddaa tolfunne akkuma si geenyu. Galatoomi jechaa oolmaa nuuf ooltee fi lubbuu keef hawwina qabbinaa dhagalfii. Yaaddoo cunqurfama abiddarraas maqii bakka boqonnaadhaan ooltee bultu dhaqii. Lubbuu keerraa qabu bubbee hamaaf cabbii gatii lafarraa dhabde siif haa laatu rabbii.